maal akka jedhuun beeku. Maal akka jedhuun beeku. Maaf carraan Oromoo akka akkana ta'e naaf hin galu. Nan beeka baay'ee akka hundumti keessaniyyuu akka maraachaa jirtan, akka buuhaa jirtan, akka guggubachaa jirtan naaf gala. Gariyyuu maaf carraan keenya akkana ta'e. Hundumti keenya jechuun kun ana bormaatii kiyyarras ga'uu danda'a, boraanarras ga'uu danda'a. Bakka jechuun namuma nagaa eega kanan ajjeefamu jechuudha. Jechuun biyyuma maal qabna jedhansi biyyuma ayinuun maal akka haasa'uun beeku. Bichaa waan jedhu akka waan isin amantanii fudhattanii bakka caaluun amantanii fudhattanii ana amanee fudhachuu hin dandeenye. Isinis amanee fudhachuu hin dandeenye. Dhugaa. Gubaa baran kuni madaa bara baraan nama keessa hin baane. Bilis soba jedha. Bilis rabbi soba haa godhu jedhame. Rabbi soba haa godhu. Malu oduu amma dhaga'e rasaasan dhahamee irraa hafuun oolu jedha. Bilis dhugaa jechi kun dhugaa osoo ta'e natti ኢትዮጵያ ፍቅርና ሰላም ናት yeroo jedhan bichaውን ajaa'iba. Dhugaa rabbi maal akka haasa'uun beeku. Bichaa kana caalu kun dhugaa taanaan jechuudha. Hundumti keenya kun akka nu eeggalu shakkii hin qabnu. Garaa nama guba dhugaa rabbi nama dhukkubsu waan boochesii fi waan boohanillee namaaf hin baanedha kun kan keenya kun jechuudha. Maaf carraan keenya akkana akka ta'e ayiduun naaf hin galu. Dhugaa rabbi na ajaa'iba bara. Maal akka jalqabe bara. Amala natti ulfaate bara. Taa'uu na dhoorge wayi. Taa'uu ciisuun si dadhabe dhugaa. Waan godhuun iyyee of keessaa baasuuf. Iyyee akka yeroo namni du'e biyya keenyatti boonii of keessaa baasan argitanii akkasitti of keessaa baasuuf mana namaa jira.
dhugaa nama dhukkubsa. Garamitti akka deemaa jiru nama dhiba. Dhugaa waan jedhan na teessisuu dide. Waan jedhu dhabe. Waan jedhafe waan godhafe. Yoo hagana seenee si wajjin haasa'inti na jedhaneeti dhugaa rabbi bakka jechuun of to'achuu dadhabe miira koo dhugaa jechuun hunduma keenyayyuu akka gumuun hin beeka. Nama dhukkubsa. Carraan Oromoo maaliif akka akkana ta'e naaf hin galu. Waan hundaafiyyuu hunduma keessaniif Rabbi jajjabina haa kennu. Hundumti keessanuu akka cinqamtan hin beeka. Ijoollee baay'ee nama gara hammana jedhu lakkaa'ee fedhu jechuudha. Sagalee nama hundaa dhaggeeffadhee deebisuu hin dandeenye. Hunduyyuu bakka akkatti boohaa hin qirfachaa sagalee naa erge. Antiyaafiyyuu cinqame. Waan hundaafiyyuu. Mee please rabbi jedhaati abjuudha. Morganama yeroo kaanu wanni kun sooba jedhaa please. Dhugaa rabbi morganama yeroo kaanu sooba ta'ee argamuu qaba. Kana yoomillee keessi koo dhugaadhaan amanee fudhachuu hin danda'u. Oromoo koo rabbi carraa keenya akkana godhee hunduma keenya sanii koo rabbi jajjabina haa kennu. Nagaa tura.